Lammi ati chiikiin barbaadduutis? Ati faan chiikiin qaba jettee taasoo chiikii ta'e barra Abdallooshiitu jaalata jaani. Hayi isin hooni jaalatti? Ani maalittiin beekanii bilbiltiif jani yaaboo. Dhiisi. Oromiyaan waan isin taateef jaa. Tolchaa feetus na amani feetu dhiisi ani dhugaan ba'a. Orrootiya Abdallooshii miti abbaan Abdallooshuu akkatti ol godhatee haa kalaallu ta'e ija lamaan isaatiin albeedhaan keessa guura. Haya silaan sitti mee booda gisee fuudhee si jalaa qoteen naannoo maween. Bakulee. Maali boo? Qoot. Walaloo jainaan jechuuf deemtaniisa. Maali boo? Hey, dhimma dhalachuu ijoollee yaa ilaallata. Bakuleeyyee yoo duraan kijibtu taatellee har'a dhugaa dubbatu. Dhageessee Bakuleeyyee orroo mana teessan biraa sana eenyu jaalata? Abdallooshii jaalata ati akkamitti hanqammaan dhaga'i namnummaan sitti hin qofleen halkan rabbii kana guutuu laal wallpaper irra kaateeti silkii isa iskiriina gubbaa kaateeti orrooti halkan rabbii kana qaatiiruma nu bulchaa oola Abdalloosh lubbuu isiinuu ni feeti kanumaaf na yaamtani aboo kana jara ish. Hayyee amma bakuleen akkanaaf ati wal mormuu jirru dubbii tana quban qabu. Ati dubbii tana kijibeettee fudhachuuf si rakkisu. Ohooy jaalala itti fufaan isiniin jaabba fayyaadaa. Hayi kootu odoo walaloo lafeerin deemtaa hoo walaloo teessan takkarra nu buusi. Maaliif nanni isinessa barreeffadhu ammaan tana daddafii barreeffadhu. Takkuman si gorsaa takkana dhageessa mixaatis dhaabbadhaa coma dachee keessa ofittiin gurguddisinaa ofirraa xiqqeessa. Owwaa hin nyaatinaa nama sin xiqqeessa ofirraa qabbaneessa. Buqqaasaa fuudhaa dubartiitti nuuf geessa dubartiitu haalaan nuuf bilcheessa. Mixaatis yaa khasnaa hin dhumne yaa boolla hiyyeessa akka bunaa jimaatti feetti nuuf geessa. Mixaatis faayidaa isaa hin beeku qoteetu araashif dhiyeessa. Yeroon inni mi'aawu ammaa mitii ji'a hamlee keessa. Yaa bakulee keenya oduu bakka ji'a hamlee jettu sanitti ji'a adoolessaa jettee haalaan natti tolatu. Toleen hin sirreessa lammii koo silaafis wal gorfanna hayyee galatoome waa hundaafuu. Irra dibaa. Boo irra dibaa qotu mee? Maali boo? Oromiyaa ollaa teessinii san eenyu jaalata? Abdalloon jaalata hin beekne. Nama meeqaan ragaa biyaa laal kuma. Anuu maqaa kee tolchan amma walitti tolchu. Amman tanan addunyaarraa isa galcha. Akkamitti irratti uffatee moonni amman tanan addunyaarraa isa galcha. Boo abdi hayi ulaan irraa bani. Boo rifeensa dhiqatu jira deem irraa bani gaa. Boo haati irraan bantu ani ifu haaraan qabaa qottoo tanaan morma sirraan buusu. Hayi irraa bani. Tolchaan tokko mana ni jira. Ni jiree. maali hoo diinaa adarii dhiisa miskiina rabbii fitte. Arrabta duriin gargar durillee adarii ajjeesu har'a nama ajjeesu. Yaa hoo ajaa'iba qabda ilma namaa sodaateeti qottoo qaratta. Dubbii tuuluu dhiisiiti yoo qoruu beeti hunda qara. Ati amma dhiiraami maal qottoo qartaa miti hayti rasaasa furadhu shubbitii furadhu rasaasa qaamatarra dhayi. Yaa dabaree dafte ammaan tana keessa fudhadhaa.
Abdullosh Oromiyaan jaalata. Jaaladhu baadhus waan singeen jirooti. Abdullosh jaalatu jibitu lubbuun kee dhabdeef. Oromiyaa na tuffatee adabadhu nu dubey. Adabaha wallaluun qabdan. Anarra ilmoota na qabeetumaan ajjeesa malee gadi lakkisu. Ati taa'ee deemni gidduu deemu horroo. Wallaluun qabdan. Yoo walla gad lakkisne. Horroo jarjartee murtee kanaan laatiin anuu tolchaadha ammaa walitti tolcha. Oromiyaa sii miti. Anaatu isaa ajjeesa akkaanitti shugguxii harkaadhee agarteemi. Bikkatee isaa adduu qaba. Na dhagey jarjartee murtii akkanaan laatiin. Nin jarjarin jettaa isin naaf jecha wallalurra mataantiin naa wayyaan. Nuti Oromoo sirna gadaa addunyaadhaaf tumaati. Sinarra wallaltan safuu guddaa sirni gadaa diimokiraasii har'aati. Bu'uura kan ta'edha. Garuu akka inni isiniin hin malle. Nuti Oromoon gurraacha Afrikaatiif fakkeenya ta'uu qabna malee wal nyaachuu, wal sakaaluu fi wal hidhuudhaan hin malle. Maal goonarree tokkummaa dhabne. Ana rakkoo xiyya tokkummaadhaan furuudhaaf qophiidha. Anillee furuudhaaf qophii. Akkana bareedanna. Ani naman ijumati yebo Abdullosh fi tolchaadha. Abdullosh Maali boo? Isaa bar kachiikii ta'e jaalatu maaleeydi dubdufu godhaqa. Deem farratu ni tokkomnee jira nama biroo walitti diri. Humaan shakkinaa gaafa rabbi na qaceelchee anis isinumatti hin dabalama. Dhaabbadhu akkasii miti, alla akkasii miti, dhaabbadhu akkasii miti, ifii sirreessaa dhaabbadhu. Silmaane Oromoo maaliif tokko hin taane maaliif walii mormina tokkummaa